Jimaan sitti baalaa natti dalluu gaalaa jimaan baalaa meeqa me'eetiin laalaa. Ani amma anniyyaa jimaan lubbuu tiyya xaaliyaanoo piyaa piyaa. Jimaan koo qawwee hojjaan too rasaasa yoo rabbiin kalanaan taane koo maqaa waldee naa baasa. Kun afoola jimaan wal qabatee naannoo Harargeetti beekamani. Jimaa keessan buqqisaa bakka buusaa baargamoo jettanii mirqaanaadhaan kan labsitan waan dhamoo. Madda galii uummataa albuuda baha biiftuu kan haati hiyyeessaa ittiin qoonqoo ilmaan ishee jiiftu. Gombisaa qomoo keenya warra ituuf humbannaa maaddiirraa nyaanne dhiibnee maaliif hamaa dubbannaa? Bunaa ol hundaa ol doolaara biyya kanaa kan fidu jima. Harka kanaan Quraana qabanne, harka kanaan jimaa qabannee qabsofna. Jimaan qabeenya keenya hanga namni qama'u jirutti ni gurguranna waan fedhan haa fidanii. Hin sodaannu Shimallis illee. Wanni nuti qabnu Khaaliqa tokkicha qabna. Jimaan haraamii miti. Jimaa keenyaa jalaa nafnu hanga wareegama lubbuutti. Sona jireenya hawaasaa jalaa boksuun cubbuudha. Jimmaan ummata Harargeef dhimma jiruu lubbuudha. Gaafa al-ergiin dhibee qaala'iinsi jireenyaa guutuu biyyaa garafu, mi'a ekispoort ta'ee doolaara nuuf sharafu. Faajjii eebbaa faraaraa jimaa muka kabajaa baargamoodhaan jijjiiruu sammuu maaliita ajajaa? Lakkisaa qalbifadhaa bilaashan dhama'iinaa warri haraama jettan feetan hin qama'iinaa malee qe'ee qulqulluu cubbuudhaan hin goolinaa saba tola nutti ooleef hammina hin oolinaa kan jaalala nuuf hiran gola onnee bananii ardaa gootota hedduu maaddii quufaaf qananii. Qe'een Elemoo Qilxuu kan Jaarraa Abbaa Gadaa caba sabaa okkolaa nuuf kulkulfataan madaa dhiibbaa duriiyyuu moo'ee har'a harka keenyaan badaa. Akaakileen Sheek Bakrii ijoolleen Bakar Waaree falma abbaa biyyummaaf dhugaa turanii raaree bu'aa aarsaa baasanii gidirfamuun jiraaree. Maddi galii ummataa labsii dabaan maaf bu'a? Oromoon Afran Qalloo beelaaf dheebuun maaf du'a? Bakka hin malle tuqanii ofitti haadhuudha haasaa maleennoo dogoggora biyya jechuun hawaasa. Kanaaf qaamni dhimmichi ilaalu dhuunfaas ta'u mootummaan irra deddeebiin yaadaa siniin jenna kootummaan. Lameen waliif bu'uuraa uummata Harargeef jimaa oksijiinii fi sombaa addaan baasuun ni cima. Kanniisa qubatetti ofiif cuqqaallaan quba, voolkaanoon riphe dhoo'een laambaan isaa suma guba. Qabeenya hawaasa Harargee wabii saba hundaati, dinagdee biyyaatiifuu jimaan lafee dugdaati. Waanuma facaasantu hudhee namaaf daraara, hin tuqamu hin tuqinaa muka nagaaf araara. Kanaaf ni dhumnaanu qamadiin hin jirtu, albuudni hin jirtu, jimaan jiraami. Jimaa kana bal'ifnee dhaabbanneeti gurgurra chaayinallee qama'uu barsiifnee. Rakkoo hawaasaa isinitti haa dhagayamtu. Yoo diddan ammoo karaan keessan karaa Mallas. Har'a mootummaan Itoophiyaa ittiin qaanfachuu fi as garagaltee jimaan halaali haraami jinnii keessa seenurra Ameerikaa'uu silaa gorsitee juusaa fi ka biratti akka gurguramu godhuu qabdi. Wanni gamaa gamana qaban jirtu. Shimallis nuti ulee waraanaa ta siin qob liyyuu hayli hin qabnu nuti ummanni isin. Abbaa keenya karaa cufte karaa Rabbi itti haa cufu. Itti haa cufu. Ka wayyaanee waan nu saamte osoo hin nyaatin dhabama godhe ka jimaa keenya nu saame osoo hin nyaanne Rabbi isaa haa dhabamsiisu.